godaansa abdiin qabnu diraamaa reediyoo kana godaansa seeraan alaa irratti ijarra baasuudhaan ispoonsara godhee kan isiniif dhiyeesse dhaabbata miti mootummaa Search for Common Ground Daariktarri Sharmarkee Adamiin kan qophaa'edha. Biti ambati akka ofiyoo namaataati amma lubbuudhaan jirutti yaa gudeetoo sumaatooti biti ambati akka ofiyoo namaataati amma lubbuudhaan jirutti. Seenaan sitti himee qolleessin suuqannee isin yaa saahibaqii. Akka ajaa'ibaatti malee hedduu na gaddisiise. Dhugumatti seenaan dhageef hedduun gadde. Garuu Abdurazaaq wanni naa beekuu qabdu ani Suudii dhaquun dirqama. Akkana caalaa akkaan sitti himu waan biroo takka kan hin beeku. Waan namni silaa obboleessitti himu sitti himu. Ati immoo godaansi kun haalaan si maraachee jira. Abdurazaaq godaanuun ana biratti dirqama ta'ee jira. Sababni yeroo ammaa tana qarshiidhaatu na barbaachisa. Sirbaani birraan dhageenye niin deemaa biyya feeteen dhaquudha bas. Suudii fidua namni raafu hin jiru. Meena dhagayi akkana caalaa waan hin sitti himu hin jiru. Ati maraattee jirtaati. Mee amma magaalaa hawween keenyeeti. Xiqqisho boqonneeti anis dadhabeetiin jira. Shaayii fi buna jennaan. Magaalaa hawween hoggaatu akkamii harratti hin dhiyaatti? Hayi. Haboo dachii fi samiidhaami. Gana hin dhiyaattu fagoo walirraa. Haalaan adda fagoodhaan siin jee yaa Muusa. Hedduun si dinqisiifadha. Ati hedduu nama gaarii bira kuttee hedduullee nama gaariidhaati. Mee tagaarummina kiyyaatti dhiisiiti. Asitti buunee mee gurbaa tokkos waliin si barsiisa gurbaa Mahammad jedhamu nama Itoophiyaati. Nama hedduu. Hiriyaasaa Mansuur tokko hojii rakkatee Suudii kana keessa turanii akka malee ta'anii dhufanii. Akka ta'an sanis takkatti mee sitti haa himaniiti. Amma seenaan dhageeffachuu deema. Onurraa dhiisii rabbi jee Abdurazaaq. An seenaan hanga ammaati na himtee gurra na duuchitee jirta wallaahi laasiif. Narraa funaa kee dhagaya. Na dhagayi. Ati seenaa wanni dhaga'uu dudduuf akka yaada keessin jijjiirree. Mee amma bu'i bunaa fi shaayii jennaa. Asitti boqonnee xixiqqoonis dadhabeetiin jira. Abbooyi mee tolee galatoon. أهلا وسهلا عبدالرزاق بقنا قاعد نفتي سينا مي هاي منصور مالي أسيتي وجهك جرت أما إيجا أسمان جرا فيلنو برا مالين كبيتة تيانغان فيزا غرا سعودي تندي مكو بيسو شاهد أنا دم فيزا تمان أسمع كنا وبرباد جرا أمازغا مالك شاي وليك أبدي خنا دلالو ني أبتون سن سيار كام فودين نوراني سيران سيران على ديمتوس godaansi ma lamaan isaatu garaagarummaa maal qabateeti seeraan yoo deemtes fiizaa sisaaman seeraan ala yoo deemtes dallaalonni maallaqa sisaaman garaagarummaa qabateeti ajanno garuu gurbaan si bira taa'u kun nama Itoophiyaa fakkaataati eenyu silaanni maamma tokko na yaadachiise yaa wariyaa kiyya tokko obboleessa kiyya maqaa kiyya Muusa Naanjaan wal barnoota gaarii. Maali Maamad si hojjechuu ni dhiise? Maamad miskiina isa fuudhanii deemanii bara. Maal jetti? Eessa fuudhanii deemaniin? Eenyuu fuudhe? Hiriyaa kiyya Maamad yeroo as ture rakkinni cimaan irra ga'ee ture. Haa ta'u garuu rakkina kana eenyu akka irraan ga'e hin beekamne. Garuu yeroo xiqqoo booda qabamee deemee gara mootummoota gamtoomanii UN bakka jedhamu mooraa isaanii dhaqee gara Itoophiyaa akka galee dhageenyee jira. Akkami karaa biyya isaa deeme? Mansuur mee xiqqoo daaphu mee dura bunaa fi shaayii jennaati. Anaa fi hiriyaa koo kanaaf shaayii mi'ootuu takka nuun tolchiiti san booda
seenaa Mahammadii fi ati Suudii keessatti taatan takka takkatti nutti himtaati. هاي ترى ترى هي مش شاي لما عبد الرزاق في رياسة خنا دبي بدي شاي انت يبرقا ميوي تورا كشاي بيبرا فانسين شاي أجا إما تري سيني كوبيس جرا ما هاي أقول تقطع أما nutti himga waan ati fi Mahammad Suudii keessatti isin mudate. Ta'u mee takka takkatti kaas jaalli xiyya kun isaa dhageewu mee himifka. هو هرياخي عبد الرزاق مين أنا كيف أدو يرون تجرا سعودي يديمنو بوليسوني سعودي نقابني قرب يمن نديه بسن قرو ماتين خينيا خان يمن جرن وان جايبا وان أبدي قدان رقابة چاترن أكنو تي أبدي قدا أمني ديبنوس نيجي چاترن المخيا قلبي انت يا رسم برنا جرتي ايش ما جرتا ربي نجا بوليسي درا اجلمين سياغدو يا المخيا هرمي هو ما جت انت لتي يا جابراتي ار قلبي انت وبرس ما خيتر نراتي نجرتي قلبي انت دغما يسبر سيرتي يا امه ارانت نمني نما سيرانا لسودي سينا هندا وقبني تجاسب جرنجاري وكيسانا زونين دغه ما جت دبو انت لتي إسان خيس جرى يجودا هم بيني أرميانيس قلبي نكسب النياتي إني سيرانا لا سودي وان سينيف جج ويسلا إني أقوم ما قباتي بروم سقباتي سلا عربوني إني برد ديمو سيران فيزان دفني سلا فودني دليسي سنين المخي ويا كان ندراتا أرمياني سبراوان قولون قبنو جرى ساتي كنا قده وي مي بلبلي ساتي نا بلبلي مي ريبا ما انت نام بلبلي أرمي انت لقو بلبلي ساتي شوفادا مال جتة شوفادا إنتي وياني أبدو واسرين نياتي way carraakiyyaa carruun akkamiin qabasa achi nasiiba fokkotaa. Maal jette ati hiriyaa yoo taate an carraa gaarii yoon qabaadde carraa gaarii akkamittiin hin qabaanne jettaasa. Boonus raadii silaman keenyaa sanumaati anis ta'e atis carraa gaarii hin qabnu amma taatu karaa haradiin deemuu fadha garuu poolisoonni yoo na qabaniin sodaadha. Jabaadhu hiriyaa kiyya ani si wajjin hin jira umaan sodaatin. Boo'umaan sodaatiin naan jetta ati bar biyya keeti booda yoo rakkoon irra ga'e anumaa miidhama. Akkamitti akkana itti haasaa yoo kiyya akkana hin amma nu yaasmee gara baadiyyaa yaaneeti ummaati yaa dubbisnee achumaanis maallaqa dallaalota gara suudii nu geessaniif kafallu dalagannee deebinaamee nu yaasi. Yaada bareedaadha garuu baasii irratti hin ta'u. Akkana hin akkana jechuun qanyeedha amma na dhageessa walumaan ansiin jiru qofa na dhagayati maallaqa dallaalota suudii nu geessaniif kafallu. Baatii lama yookaan baatii sadii qofa dalagannaa bar. Aboo ammas ganaa karaa suudii deebina. Hayi suudiin bar rakkoodha. Poolisoonni bakkayyuu jira. Karaa biyyatoo Itoophiyaatti yoon hin deebi'e irra naa jiraa'u. Gara Itoophiyaatiin deebi'a. Gara Itoophiyaatiin deebi'an jin malee. Mee ati hoggaa yaaddu gara Itoophiyaatiin deemaa gootu warri keeysan. Maal dalaydee dhuftee maallaqni ati fiddee dhufte mee hoggasiin jan. Maallaqaan dalagee dhufe achittiin dhiisee dhufeettaa immoo harka qullaan dhufeettaan. Wayi dhugaa keetii maal akkan jiruun beeku waan waatti naan jette yoon godheera na wayya. Yaa ilma koo mee bilbila isaatti ilaalimee yoo bane. Waan yaareen waan jiru yaa umma. Bilbili isaati sintala gosootuma raariyame malee. Eega inni deemee as cinqii nu seente eessa jiranii akkamii jiranii jeellee nu banne mee ilaalime. Amma rakkoon jiru isaa miti. Haala inni immatti jiru beekuudha malee yaarme. Haalli inni itti jiru duboo dhugumattu sodaachisaadha kaa akka mi'aan talatii duboo. Ani qalbii ati yoo annaan jettu nagayaa dhufa maallaqa xiqqoo qabatee dhufa hoggaa inni dhufe firra hatti bonneetti amma. Haa obboleessi keebar. Waan akkasiin beeku bar eega dhalatee fi asiddu nasiibumaa hin qabu bar inni gowwaadha
yoo suudii irraa darbamee dhufellee karaa yaman kana hattuu jira jedhanii hattuu nu maallaqa xiqqoo san harkaa fudhattii barinni qabachuun beeku eega faffacaasu malee. Rabbi nagaan isaa galchu maallaqni uumaatii miti yaarme yaa uummaata maallaqaaf irratti dhiisne nuti fartiin deenyammaan tana isma rabbi nagaan nu haa fidu. Oh, ati fayyaa mitiisa? Udee daadhiini wajjin daleena jennee waliin mari'annee naafiti. Anaa miti warri eemanuu wajjin harkan yeroo ajjetti. Maaltu si galcheeti? Ati ka jirtu na wajjin. Amma kai makiinaa barbaadanna. Shufeera. Ka yaabbatu anaa fi hiriyaa kiyya kana. Saahibii ati rakkoo karaa kana jirtu hin beektu. Isa yoon fuudhee deeme bar rakkisaadha poolisoonni nan dhiisanii. Yaa shufeera inni kun haalaan nama gaariidha. Miskiina. Mataa isaa qaqqabeetiin dhooysee keellarra dabarsa. Tole akkas taanaan haa yaabbatu garuutu yoo manni na gaafate ani hin beekne horiinsa sana agarree jeetiin himaaf. Humaa ayyaadinati yoo nu qaban anaatu isa dhooysee hin jaani. Tole ayyee garuu kafaltiin isaa dachaa akka ta'een siima. Maaliif dachaa taati? Ati isa kana hoggaa laaltu akkuma kiyyan namaa miti inni. Silaa yaaddi ati maallaqa isaa narraa gatti keessa turteewu hin yaaddu malee. Obboleessoo siimeetiin jira yoo siin taane dhiisi. Namoota yaabbachiise hundaa'u akkasuma kafalaa jiran. Yaa obboleessa kiyya anis akkuma isaati maali hacuuccaan akkanaa kun hattummaadhaa bar. Hiriyaan kee akkam jaasa gurbaa baalaayee kana afaan isaa walitti qabe. Maamma barqoo isaa jira. Maamma bishituun uummanni asii badaadha siin hin jenne. Hayyama gara makiinaan jiran ol baana. Hanniif maallaqa isaa. Hiriyaa wajji dhufeettee Mansuur? Hiriyaa kiyyaa na wajji dhufe suudirraa ari'amnee wajji dhufne. Hii maal jette? Hiriyaa kiyyaa wajjin dhufeette? Hiriyaa isaatii wajjin dhufe ummaa. Wallee hiriyaan isaatis qasee hafuura fudhatee deebi'uun isaati. Harme akkasii miti hara deemuun qabnu suudirraa wajji ari'amneeti dhufne anuma bira jiraata. Hii maal jette? Nin beeka duraanuu ilmi kiyyaa akka maallaqa naaf fideen dhufne cinqii malee. Haadha hobara akkasii miti dura baga nagaan dhufte namaan jaan malee cinqii fiddee dhuftee jaanii namatti himanii bar. Usnurraa ate hanga dhalattee fi amma iddoo cinqumaa jira. Ummaa nurraa asku akkana hin jiini keessummaa mana keessa keenya hoggaas takkana hennu maal fakkaataami? Eeyyee obboleettiiti jabarati duraanuu nama keessummeessuu ni beeytaa bar. Haay an nama keessummeessuu wallaale booda uummanni gandaa warra taarii baasii booji'aa nu qabatuuf deemtaati. Nuti ji'a 2 yookaan ji'a 3 qofa as jiraanneeti kan karaa suutii firaa deebinu harme. Hii maal jette ammuma deemtanii dhuftanii ammas deebitanii? Ajaa'ibuma mee Muusaa ajaa'iba fidee kuni. Biiti ambaati akka ofiyoom namaa taati. Kuligaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya diraamaa kana kan nuuf barreesse barreessaan Shooqii Asaayis hiikaan Muraad Abdurrahmaan Jimma taatonni adda duree Sharmaarkee Adam Feesal Usmaan Iskandar Ridwaan faadha turan walaloo fi yeedala muuziqaadhaa kan hojjete wallisaa Mahdii Xiqqaa gulaalaan sagaleedhaa Alii Amaanii fi Mahammud Alhind qindeessaan taatota Iskandar Ridwaan gargaartonni taatota godaantota Itoophiyaadhaa kanneen Yemen keessa jiraniin kan isiniif qophaa'edha. Daariktarri Sharmaarkee Adamiin kan qophaa'edha. Qopheessaan waliigalaa mana muuziqaa Yemeniin kan dhihaatedha. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa isin jenna. Yaa mul'iftu eenyummaa